عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع هركفوني أكم جرتن أمتك علي أمتك أشتي دينا شو سلامنا شو الله شو متينا لنجدي إن دلمدي إنديت قيا شو إنديت الله شو إنجدي بك بلونال إن هاي من نبرة كاتش بلوال بجزي زاري دمو ما تزاري إنجدي إمو ጌም አላት ያሉ ነው። ምስኪን ነች እቺ ልጅ እሙሱ ኢሙ በጣም ጥሩ ልጅ ናት። ኢሙዬ መልካም እድል እንላለን። እንግዲህ ሁሉም ነገር አይዞሽ ጨረቃ ፋሚሊ አንቺ ጋር ነው። ማሸናፊ ወይስ አሸናፊ? አሸናፊ ትሆናለሽ፣ ተሸነፋለሽ። አይዞሽ። እንግዲህ ሀይሚዬ ምን እያለች ነው? ባልዬ ታልና ነና ጸጉሬን ስራ ያለች ነው። ትዝ አለኝ በፊት እኮ እነ አሰንጋ እነ ሙቤጋ አንድ ቀን አይቼ ጸጉሬን ስርኝ እስኪ ያለች እና ቡራ በዛን ቀን አበደ። ቡራ ወላሂ ጸጉሩን እኔ አችልም እንዴት አድርጌ እሰራለሁ፣ እንዴት አድርግቼ እሰራለሁ አለ። እኔ አላቅም አለ። ዛሬም እንደዚህ ትዝ አለኝ። አንድ ቀን ሰርተውብኝ በፊት ጎደኛ ነው፣ አሁንሞ ደግሞ ባሌ ነው። እንዴት ጸጉሬን አይሰራም? እኔ ጸጉሬን ስሪ አለች ነው እንግዲህ ፈርዶባት። አቶ ብሩኬ ምን ይቻላል? በግድ ነው ወደከ ሳይሆን በግድ ባሌ ና ስራ በጸጉሬ ያለች ነው እንግዲህ። አቶ ቡራ እንደምንም አደርጎ ሰርቷል። ያያችሁ ነው። ደስ ይላል። እውነቴ ነው ብላችሁ እሬ ነው። አቤት ውበት ጨምሯል ሀይሚዬ። አሁን በቃ እውነት ደስ ይላል። እውነቴ ነው ብላችሁ እንደ ድሮ አይደለም። ሁሉም ነገር መንገድ ይዟል፣ አስተካክሏል ሁሉም ነገር። ስለዚህ አሁን በቃ ወደ ቀልባቸው ተመልሷል ሀይሜና ቡራ። ሀይሚዬ በጣም ተመችቷል። ብዙ ከአይን ያውጣችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ደስ ትላላችሁ። በርቱ፣ ጉዞ ወደፊት እንደዚህ ቀጥሉበት እንላለን። እንግዲህ እናንተ ደስታ የእኛ ደስታ ነው። ኦዴስ የምንፈልግ እናንተ ደስታ ነው። አንድ ኦዴስ ደግሞ ኒንጃ ብዙ አሉ። ብሩኬና ሀይሜ አንድ ላይ መሆን የማይፈልጉ ብዙ ናቸው። እውነቴ ነው የምላቸው። ብዙ ሳይሆን ብዙ ቢሆን 10 አይሞሉም፣ 10 20 አይሞሉም። እውነቴ ነው፣ ምሬ ነው። እነሱ ይመስላል በፊት በቃ እንደዚህ በዚህም ሁለታቸው ሰው የሚፈጀ ሰው ስጠጣሉ እነሱ ናቸው፣ ጠላት ናቸው እነሱ። የሀይሜም የቡራም አሁን ተለይቷል። ስለተለየባት የበዱ ነው። የኛ ደስታችን እንጠጣማለን፣ እነሱ ደግሞ አዘናቸው ይጠጣሙ ነው። ብዙ እየፈጃችሁ ያሉ አሁን ሀይሜን ልጁ አይቅ ማለት ትናንትና ወደ ጌም ያስገብታችሁ ሀይሜን ታውቃለ ብሎ ስጠይቋት ማናት ሀይሜ አለ ልጁ። እንዴት ማናት ይላሉ። አምጥቶ ሀይሜና ያሶ ፎቶ አንድ ላይ ያደረጋሉ፣ ይቀባበራሉ። ቱክቱክ ላይ ብዙ እኔ ሁልጊዜ ያለው ሁልጊዜ ነው እንደዚህ የማደረጉት። ስለዚህ ከዚህም በኋላ ምንም ብትሉም ብትፈጁም ሀይሜና ቡራ አይለዩም። በቃ ተስፋ ቆረጡ። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ተስፋ ቆረጡ። ተስፋ ኩተዳ ጀchuudha ሀይሜና ቡራን አዳን ሂምባኒ ከና ቦደ jechuudha abdii kutaa dhugaa rabbi abdii kutadha. warri tokko sobdanii durallee wal nyaachisuuf gara nama haymee dhukkubsatu fakkaatanii haymee irra uftanii buraatiin halkanii guyyaa irra dhaabattanii mataa gadi galgashettanii maatii isaa to'annaa fi arrabsitu jechuudha. gara buraa fakkaatanii haymeetiin gadi galgashetanii maatii ishee wajjiniin irraa sirbitu jechuudha. Sin lamaan dhugaa rabbii jarri kuni ጠላት ተሳከሚት dhugaa rabbi. amma eddee burukee fi haymee waliin ta'anii maaf waliin ta'anii jedhanii maraatan lakka haymee maal barbaadan han isaan barbaadan sinii galee haymeen burukee gaa akka taatuun barbaadan, burukeenis haymee gaa akka ta'uun barbaadanii jechuudha. jarri kun lamaan jechuudha. maalumaafuu
nuti gammachuu akkamirra jirra ጭቅጭቅ baafadheerra hin jiru ጭቅጭቅ maafi እናንተ ደግሞ gammachuu keenya dastaa keenya xaxaamaa jirra wanta ta'eef isin immoo akka barbaadan ta'a jechuudha. Maalumaafiyyuu illa fa'ina nama addaan baasuuf hin fakkeessina. Takkattaayii fakkaattanii dhugaa fakkaattanii odeensi fakkaattanii waliin keessan otoo hin beekamiin amma garuu waliin keessan layya'ame jechuudha. Dhugaatiin nama isaan jaallate isaan faana deemuuf nama isaaniin addaan baasu isaan fakkaate nama isaan jaallatu fakkaate sobee walitti odeensi naqaa oolu amma addaan baafatanii jiru wanta ta'eef amma akka barbaadan uluu taaltanii gadu taaltanii meedaanis fardis kunooti dura wal keessa dura booraa ta'e waan addaan baafachuu wallaalanii amma immoo addaan baafatan eddee waliin ta'anii burkeeffamee nutti waliin ta'anii isa kamtu isaan jaallata isa kamtu dhugaatiin isaan faana deema addaan baafatanii jiru jechuudha. Tikikkalanyaa odeessi akka isaan addaan hin baane ani hin barbaanne baay'eetu jira jechuudha. Ashqabaaciin immoo keessa calalamtee baramtee ta'ee fi akka barbaadanii egaa Haimeen abbaa manaa koo durii jaalallee kootii goddanyaa kootii jedhee mataa naadhayii jedha rakkisaan ture. Amma immoo iddee abbaa manaa koo naa ta'e maaliif mataa naaf hin dha'uu jettee har'a kottu huddee baalee tsagureen sirinyii yaalachi no kottu mataa koo naa dha'ii jetteetti yaa bura mataa dha'uun beeku bira rakkate wajjiniin arbaa shiriisa. Kottu mataa koo naa dha'ii jettee sayyuu maal viidiyootti bilbilte bakka diciisutti qullaa keetii qabamteetta qullaa kee miidiyaa irratti hin gadhiisaa jettee as faraarratti ayi qullaa kanaa raaqutichi kun bakkuma hundaati dhugaa rabbii nama rakkisee jira. Wallahi as faraarraa nama saayitii kana waanuma qullaati gara asa deemtan illee waanuma qullaati achi deemtan illee waanuma qullaati tuktukii irra gizee galanis wayima qullaati nama jibbisiisa dhugaa rabbii muudiitti qabattee garuu Haimeen. Tuktukii irra yuutuubii irra gadhiisamte caanamtee jirta akkamiin qullaa kee ciistaa jette nama rakkina qaba shurraaba yoo baafadhee ciise jedhe oh my god nama dhibdu dhugaa rabbii akka kanaan qashtoonni gazanaafataa jedhanii arnama warri gaafattan arnamallee asinii baastee jirti oo gurguddatan eenyutu dura ijoollee godhata jedhanii kanaan dura fokkoraa turaniiru qoy amma arnama sanatu ijoollee godhatamoo burukee Haimeetu dura ijoollee godhatu walumaan ilaalla achiin nu ga'u. An akkasitti egaa hayyuun giddiitiin egaa akkuma argitanii har'a gabbiinii wajjiniin Kiristiinaa mucaati jedhanii wayyaa maachii uffatanii shaa jedhanii dhufaniiru. Giddiitiin otoo nacamtu otoo maraattu fiiddee harka bookaatu fiigee qabee akka kanaan footoo gosoota gadhiisirra jechuudha wajjiniin dhaabate wallahi akkatti biiniin hayyuutiin waan guddaadha dhuguma waanuma ishee rakkisuu dhibeera malee wallahi isheen biinii wajjiniin argaa masaayyuun barbaaddu kan wajjiniin dhaabachuu wajjiniin footoo ka'uu wajjiniin akkas ta'uu haa turuuti. Wanti ishee amma harka biinii galee jiru wanta guddaa kabbaadii akkuma isheen jette kaleessa jechuudha dhugaa rabbii. Kanaan malee isheen amma kolfa sobaa argitu nacamtitu sibira jirtullee gammachuun qabdu garaan isheen gama ilaalaa jirti eessa ilaalaa jirti garaan ishee gara burukee jirta ta'e wallahi dhaasi maal jette macarrashaa irratti geessanii jirtu. Mucaa abbaa tokko yoo mucaa kooti jettu hilleeyyotu jennaan ani wayii akkasii naasa'in siin hin jenne wayii akkasii natti naasa'in usii yoonni jedhu ishi jette booda irratti jechuudha dhugaa rabbii ishi jette jechuudha. Kanaafuu waan kabbaadii ta'eeti ati malee isheen waan qallaalitti akkasitti biiniitti iyyattee biinii wajjin footoo ka'uu miti biinii harka nan qabiin nama jechaa ture dhugaa rabbii. Har'a immoo kun egaa akkuma argitan giddiitiin hamallaxxee footoo isheen jalaa baatu garuu biiniin sun dhugaa rabbii cimaa namaati. Itti agarsiisaa jira dhugaa rabbii itti agarsiisaa jira. Akka kanaan imma yoo didde immoo jedhaa jira ishi jetti biinii bichaa mala sitti maltee akka si dabaddabsiistee. Masarijitti matiin doorsistu kanallee si harkaa akkam baafanne malee gaafachi si harkaa baafatte Allahu akbar
dachee kana si galgashite dhugaa rabbi duraanuu akkasi gootu gagaafataa naa yaa weelake walla maladhu dafiiti biini malachuu wayya kana akkasitti gaafataa zana jedhanii dhufanii qashtoonni keenyi akkuma argitanii namoota baay'ee dhugaa rabbi viidiyoo baay'eetu gadi gadhiisamee jira. Viidiyoon kana keessaati dhugaa rabbii baay'ee tokko mubeen faallee mucaan du'e jettanii akkam bossottanii jette haati mucaa dhugaa rabbii mucaa kunaa fidaa kun kanachi gara seeraa naqaa jetteetti mubee dhugaa rabbii ani beeka mubee fatanaan itti baa'ata mubeetti wallaahi rabbiin immoo nama jaallatu fatanaa baay'isa jedhanii azoo mubee guyyaan tokko hin darbiti jechuudha. Kana waan fidee fatanaa kana keessa yeroo hunda kanaan duras fatanaa akkamii keessa turee cannaqama sababa namaatti bu'aa baay'ee aarsaa baay'ee guddaa kaffalee haati otoo nafiin ofiisaa otoo nafiin ammallee akkasuma jechuudha. Ammas xiqqoo ji'a lama jeessa akkas taa'u fatanaan ammas deebi'ee dhufeefi jechuudha. Rabbi jalaa siyaa baasu kan hundaayyuu jenna. Mucaanii of hin ajjeesnes okatee jira mucaan malee of hin ajjeesne jedhanii. Haati immoo naas hin barbaadina mucaa kun du'eera jettaniis immoo hin bossotiina jettee jirti. Yoo kanaachi mana seeraa naqaa aqaati mucaa kunaa fidaa jetteetti hin barbaadinaas jetteetti. Dhugaa rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa lukatti kufanii dhiifatama gaafatan dhiifatama gaafatiina jettee haati boossee maraatti siqqittee anna dhukkubsadha mucaa koo akkam du'eera jettanii bossottanii. Mucaa koo wadaroo baatee laga keessa adeemu akkamiin dhiistanii biraa qabdanii manatti naa fiddu jennaan dhiistanii deemtanii kan isheen jette jechuudha. Achirratti dhugaa qabdi. Itti fakkaate wayin soba wayin doorsisaa fe'e jedhanii hundi tokko wal qixatti yaadu wanta ta'eef waan tokko jechuudha. Saati sanatti ijoolleen mubeenis hundumtuu mucaa sunillee yoo wanni wadaroo baatee afaan ajjeessa jedhu sana dhuguma akka haati jette sana qabanii manaan geessisanii wayin immoo seeratti kennuu qabu naman of ajjeessa jedhu jechuudha. Akka kanatti dhiisanii hin deeman. Garuu kaameraa amaan bira jira mucaan of hin ajjeessine hin dhokatee malee jechuudha. Mucaan manuma haadhaa jira ammallee gadi hin baane malee. Kanaaf amma yoonni asufuu jechuudha. Yoonni mucaan bahu amma gara mubeetti citti moo deebiteeti isaa wajjiniin taati moo akkami dubbiin dhugaa rabbii namachitti nama dhiba dhugaa rabbii. Asis fakkaatanii achis fakkaatuun addeellee ma'aabachuun bu'aa tokko hin qabu dhugaa rabbii. Wal nyaachisu walitti naqu dhiiraa fi wal nyaachisu ofiifillee amanummaa namni nama duraa qabaatu dhugaa rabbii amanummaa dhabuudhaan akkasii bakka meeqa dhaabachuun jechuudha dubartoonni. Kanaafuu mucaan kun durallee kanaan dura akka xabaa godhee guyyaa tokko viidiyoo tokko nan argee hirreeba kaa'imaa kootii jedhi abbaa manaa kootii jedhee giddiitiin isheen miti jetti uleetiin reebbitiitiin ani ishee godhe jechuudha. Kun immoo jaalala dhugaa rabbii guyyaa tokko viidiyootiin ani ishee tume jechuudha. Kanaafuu kana keessa siyaa baasu siin jenna bubiyyee. Rabbiin kana keessa siyaa baasu waan hundaafiyyuu. Waan akkasiiti egaa akkuma argitanii ruuttaanis abbaa manaa deebisadhee jira. Waan nan deebiyuudha maaliif deebiyee jettanii nan gaafatiina. Waan nan deebiyuudha jetteetti. Buzeen immoo achirratti dhugaa atiin jaallattaa yoo isa jaallattatee gammachuu isaa barbaadda yoo ta'e si faana ta'ee ton ta'e nama biraa wajjiniin taa'ee gammachuu keetii yoo isa dhugaatti jaallattatee jettee jirti. Girri egaa akkuma itti fuufetti jira siniin jenna. Meegaa boora'ee ka'ee haa calaluuti mee ilaalla. Har'a Abrish Asbaa jedhaniiru waan inni as bahee ibsatu ilaalla. Girriin akkuma itti fuufetti jira gaara maamu tola jedhe. Waan akkasiiti egaa uummata qaalii waan nama gamana sinii waraabe gamaa singa'ee gamana singa'ee gama singa'ee tokko sinii nambisnee jechuudha dhugaa dubbachuu. Bakka meeqa sinii ga'ee jechuudha. Akkasiiti kan na dhaggeeffattaniif galatoomaa siniin jedha. Haimee faagaa viidiyoo nu gadhiisaniiru guyyaatiin saatiitiin har'a immuyyeen geemii qabdii jechuudha. Immuyyoo biraa hin nafiina siniin jenna. Immuyyeen miskiina tokko akkasii itti muddaa siniin jenna garmaamuu tola. Wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa uummata qaalii uummata qashtii.